Waliigalteen yookaan hudunaan yookaan lola dhaabuun waliigalteen duraan godhamte san hara fudhannaa xiqqoo jidduutti hara fudhatanii malee waan itti fuftuu hin tahinii jechuutu nu mul'ata. Xiinxalli keenya ka'arraa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Waliigalteen hanga ammaa deemu jirtu fashaltee jirti. Jaarsa dullachaa fi biyya Iiraan jidduutti. Waliigaltee tana duraanuu wanni lafa kaayaniif kaayoon isaanii maali? Istiraaxatu muhaarib waan jedhamu. Namni loluu xiqqoo hara fudhata. Jidduutti hara fudhannee geebni addunyaa deemee waa hundinuu dabartee eegas booda suuta qophiin as deebinaa jechuudha. Wanni duraanuu lafa kaayamteef. Intahat lucba amma dhumtee jirti. Eegalame guyyaa har'a wal darbannoon gamaa gamanaa argamtee jirti. Isaanis gamas achi bahanii waa isaanis biyya Iiraan keessa waa dadarbatanii, laakiin kaambiin afur biyyoota Arabaa keessa jirtu qaceellotti nasiibasii qoodasii fudhattee jirti. Keessaahuu kaambiin Kuweet keessa jirtu, ta Bahareen keessa jirtu akka gaarii wal qixxeesse waan hafe jechuudha. Duraanuu dhumte waan hafe albuna tahtiyyaa waan jedhamu. Wanni manneen jaarame tokko lafarratti namni xuruursanii jiran. Kanaafuu wanni asirra nu garsiisu maali? Iiraan madiiq Hurmuz, qarqara bishaan Hurmuz kanarraa abadan gadi hin buutu jechuun nu garsiisa. Hin kenninu laaftutti jechuu raggaasisanii jiran. Qabxiin biraa ta jirtu, naaqilaanni yookaahuu markaboonni gurguddaan gaaza guuran yeroof amma dhaabbatanii jiran. Eegasii wanni as keessaa xiinxallu maali? Amriikaan yookaan jaarsi kuni lubbuu isaan eewallee hin baraarre, ummata michoota isaa warra wajjin jiru kana hin baraarre, kuni fashala guddaa isaanii nu agarsiisaa jechuudha. Qabxiin lamadaa tana. Qabxiin sadaffaadhaa ka asii garuu akkuma jalqaba tuquu yaalle, waliigalteen yookaan hudunaan yookaan lola dhaabuun waliigalteen duraan godhamte san hara fudhannaa xiqqoo jidduutti hara fudhatanii malee waan itti fuftuu hin tahinii jechuutu nu mul'ata. Kana. Qabxiin biraa tajaarsi ammallee hedduu nama ajaa'ibsiisu, biyya Turkii hogga dhaqee waliigaltee naatoo ta amma deemaa jirtu tanarratti waa sadii jajjabduu dubbate. Waa sadeen sanirraa Erdogaan shakhsiyya qawiyyaa, nama akkaan dhugaan jabaati jee mootota Islaamaa keessa. Takka. Qabxiin lamadaa waraana akkaan jabaati uumee jee. Lama. Sadaffaan namni kuni warshaa meeshaa baasu jajjabaadha uumee jee. Namni waa hanga kana dalage waan jabaa dalage. Kanaaf alhaqqu maa shahida bihi al-a'daa jedhan. Haqa jechuun waan aduwwiin ragaa baate. Kanaafuu dhugaadha. Waan san hundaa'uu waan sanii oliitu Erdogaan ni qaba. Akka mootii ammaan tana mootota jirutti, akka khaliifaa Uthmaaniyyaa ka fuulduraatti, insha Allahu ta'ala, khaliifaan dhugaa namni ummata Islaamaa kana hoogganuu danda'u nama kana. Warra inbixaaxiyyoota taa'ee waa arrabsu qofaa miti. Iiraan Shiicaadha, Iiraan akkana, Iiraan maal jette? Nama Iiraan irraa dubbatu, haa isin Iiraan deeggartan. Deeggartus, deeggaruu baattus, ka deeggares baabni shari'aadhaa shari'aa irraa wanni hulaa tanaatu kanatu dhoorga jettu hin jiru. Li'annahu aduwwii Islaamaa gurguddaa wajjin hogga walitti dhufe ahlul bid'aa deeggaruun ni jira. Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa jala deemna miti. Nuti Sheekh Rabii irraa fudhannu qawaacida keenya yookaan shari'aa teenya. Shari'aa teenya hadiisaa fi Qur'aana ulamaa'ota salafaa hoggaa jaa warra duritti achi deebina malee warra kanatti irraa hin fudhannu nuti. Warra maallaqni ajaju kana wajjin hin deemu. Kan akka gaariitti quba qabaadhaa. Warri sanafiyyoota afaaniin teessanii mana sibiilaa gubuu kana dhiisa. Nama aduwwii Islaamaa hamaa fi ahlul bid'aa oo firaqa daallaan hoggaa walitti dhufan namni firaqa jalloo san deeggaruutu irra dursa, akkuma Sheekul Islaam Ibn Taymiyyaan lafa kaayetti jechuudha. Dhibbarraa dhibbatti kana wanni jiru waliigalteen amma deemtu ta naatoodha tana keessatti waa jabduu lafa keesse biyyi Turkii. Waan lafa keessa keessaa maali? Nutti haajamtanii? Ee, isinitti haajamnaa jedhanii. Waraana Turkiitti yoo haajamtan, meeshaa Turkiitti yoo haajamtan, meeshaa nuti baafnu tanatti yoo haajamtan, humna jabaa Awurooppaadhaa ta'uu keenya yoo amantan taate, Maaqabii nurra keessan guutuun nurraa bantanii, Turkiin waan kana cufarraa qooda fudhachuu qabdii jechuudhaan amansiisee jira Erdogaan. Kuni Allahu Akbar jennaani, waan jabaadha, waan cimaa dalagee. Kanaafuu nasriin tumsi ka ummata Iiraan haa ta'u, caphni ka cumalaa fi munaafiqootaa fi gartee deemuu kana haa ta'u. Wassalaamu alaikum.